Lingaraachuu dubartii qeensa hin qabne qeensa miilaas qeensa It's okay kan harkaa gaa hin dhabamuuti. Dubartii qeensa miilaa hin qabnetuyyuu malaaxaa kootiin waa jetta taanaan rakkoo guddaadha kun. Dubartiin rifeensa hin qabnetuyyuu ati malaaxaadha jennaan rakkoo guddaa. Ee dubartiin dabbaa hin qabne ati malaaxaadha jennaan kunis rakkoo guddaa. እኛ ከዛ ነው ምን እየተለከፍ ነው። Fuulli rakkoo hin qabu. Intinaarra buustee intinaa ta'uu dandeessa. Amsoolaa ምናምን. Fuulli rakkoo hin qabu. Dabbaa qabaachuu qabdi bakka dubartiin. Dabbaa ispoonjii jira. Inni kan nama Rifeensa hundaati nama rifeensa hunda wiigii jira. agarsiisutti malee abbaa manaatii waa tokko faayidaa hin Wiigii qabu. yookaan immoo Faayidaa human hin qabu. hair. Harka uumaa sun achitti namni akkasitti xiyyeeffatee ilaalu hin jiru. Rifeensa yoo ta'e human hair jira. Qeensa yoo Inni isa ta'e bakkeetti kan of gurguran kan mana keessaan sin jedhaara bar inni kun የባል አይደለም እነም kan abbaa manaa miti bar inni አንተ ሁሉም ሰው እኮ ቤት ውስጥ ሲሆን አለው። Namni hundi mana keessatti qaba bar ሁሉም እኮ አለው። Mana keessatti moo? Waan akka milikatuma sanii miidhumaan. Astaghfirullah alazim. Egaa jechuun namni hin qabne hin jiru ree uumaa kan namni irraa dhiise hin jiru. Qaalii inni hunda irra tolchee jira. Maaltu fixe ree? Fixuu tam maaltu fixe? Fixuun tam ishiin maal gootaati? Inshallah achirra gad deemtee mataarra kaattee irra hin raftu maal si gooti guddoon? Na wanti hedduun wanti barbaad important የሆኑ ነገሮች dhugumaa sitti himu dhiirri bareechee kan inni ትኩረት itti godhu. Fuula yoo bareedde it's okay, hin fokkisin. Ha bareeddu, hin fokkisin, hin bareedinis. Inni jalqabaa inni bareechamee ilaalamu rifeensa qabaachuu qabdi dubartiin. Lammaffaa qeensa miillisii baay'ee bareedu qaba. Qeensa miilaa qabaachuu qabdi. Inni sadaffaaniif inni dhumaa important የሆነ dabbaa qabaachuu qabdi. Bakka xiqqaattu hanga ta'e wayii qabaachuu qabdi xiqqaattu. Akkana Guddachuu miti. akkana godhi. Akkana godhi. Yaa'u rabbi wajjin dalagaa isaa keessa seeniti waliin irratti tolfadhu. Shiraayik. No, waan dhufuu danda'udha. Of eeggatta taanaan ሁሉንም ነገር ይመጣል። Akkuma isin malaaxaa fiddanitti rifeensitti gootanii. Koonu. Mee ilaalame uummata kana ilaalame warruma dhiiraa kana ilaalaa fedhiin isaanii akka itti hedduudha. Nuti uummata akka yoo xalaba amma dhalee maallaqa Nuti hin filannaa. Nuti hin filan nuti nu dhiira taanaan keenya rakkoo hin qabu. Wanti bichaa ta'uu qaba bakka. Dhiira taanaan rakkoon biraan jiru. So okay, tap tap godhaa guys. Ulaagaa bareedinaa dhiirri kana ta'uu qaba sana ta'uu qaba ነገር የለም። ግን ወንዳ ወንድ መሆን አለበት። ወንዳ ወንድ ስልሽ dhiirri tokko dhiira dhiira akka dhiiraa urgaa'uu qaba. Ati qoy akkana malaaxaa fuula lama qabaattee rabbi sodaadhu isaan seenuu gisee fedhii dira kana himattu xiqqoomallee isheen hin qabu. Ati bara Achirra waan miti kana waan keetti qaama irra fuudhuu qabda. Rifeensa Yoo maalitti rifeensa gootise? qabaatte dabbaa kan qabne yoo ta'e dabbaa qabdu ta'e rifeensa hin qabne fuudhuu qabda. No, Akkuma no, no, keetii no, qaamni wanta akkanaan jiru. Sadanuu guuttachuu qabdi. Tokko qabaatte tokko dhabuu hin qabdu. Indee teetii rifeensa guutuu miti qabaatte dabbaa yoo teetii qabaanne guutuu. dabbaa qabate. Eh? An dhiira rakkoo hin qabu. Kiyya rakkoo hin qabuun siin jedhe bara. Kan kee rakkoon qabu lakki. Hin heerumina dhiirti dhiira malaaxaa family. Hin heerumina. Jechuun yaani shamarran kan jechuu kiyya sorry. Mee kana kayoo akkana irra wanni goote akka waan hirriibaniin bakka biraatu qajeetti bareedu. Laasim qabaachuu qabdi. Miira keessa na galchite adda. Dhugaa. Seef miidhamaa jiru. Bishaan keessa mu jira jara bishaan keessa na baasaa. Bishaan Asaan samaayii. Samaayidha kun. Nan du'e kun. Ameerikaa waan jiruuf Mudannoo waa mee hunda takkittii si jaaniin mangustu welcome. Ameerikaa waan jiruu fi namni Ameerikaa waan argatu baay'isawee. Tana gaaf takka tokko bar naan jee maal boonte tiyyaa naan jee an Ameerikan jira. Gaaf takka miti wallaahi baatii takka faa keessa. February Sabaaf lama. ወላሂ አንዴ ወላሂ ተሳስተው እንኳን እንዲህ አይነት እንዳታወራ እሺ። ወላሂ በጣም shame ነው የመጨረሻ የሆነ እኔ እኮ እስር ቤት እንዳለው እኮ ነው። እኔ አነማን አሁን አሜሪካ እውነትም እስር ቤት አልሐምዱሊላህ። አዎ ያ jireenya jiraataa jirran beeyta turte. Ani እዚህ ከመጣሁ በኋላ እኮ ፋራ ሆንኩኝ። ምን ነው ድሮ እንትን ነበርክ? እ? አይ ምንም አላልክም። ሐሰን harka si qabee harka si qabee guys thank you. Family dura deemu jiran guys. Inqaxxaamta inqaxxaamta 2000 2000 galchaa inqaxxaanii. 2000 miti 8000 istiidoo dhaqa. Isu waserta barafutin jira. Kai baka istiidoo nyaara faxaara sun wajjin nyaannaa kottu. Shanan saga akkanumaaf akkanan nu biraan bara. Gaafni kun waan boru waan waraabnu beeynu beeku. Warra walii gallee adda aanaan boru waraabu yaana waan waraabu deemu kun yeroo waraabuu qabna yookaan sa'aan nurraa fudhata. Bakka isa fiduuf dirqama nyaanni jiraachuu qaba yookaan wayii jiraachuu qaba. Yookaan na dhukkubuu qaba yookaan na dabbaruu qaba yookaan waan wayii istiidoo keessa waa ta'uu qaba. Dafee dhufuuf. Alfaatiidhaan rabbiin sodaadhuti. Qursii jee laal yoo dhiifne isiniif hin maqoon. Dalagaa isaa warri geemara taafaa jettanii yaaddan asumaan seef godha. Ililli habbisa ji namni garagaraa. Laal lafaa ka'a ni uffata deemee nyaata nyaata achi boodan buna dhugaa osuma inni karaa eessa abaa akkam osuma jedhu sa'a meeqa asirraa eega nama salaamee hanga biyya sanitti osoo nama salaamu sa'aatiin nu jala naafi dastuun afaan dhaabnee hin halkan. Isinillee isin mala maltanii na qabdanii baay'isoo isin malaan na qabdu bar. Nyaata yookaan waan ta'e wayitiin na qabdu. Asuu naasaa godhe bar asuu. Sadarkaa amma Namni si biraa boose. ililii lama. Namni biraa ililii lama. Asuu asaan godheen hin jedhin. Gizee isin qophoofteeffa jetteen tina goote. Isa bilbiltu gaaraa gad hin cufadha bilbila. Sagaleen keenya jiru. Riim akkam nagaadhaa? Ah, galatooma yaa sadiin baay'isa family. Asuun siree sisitti taate malee silaa si barte wallahi akka feete si gooti. Asuun yaa isiitti nan taphadhe hin jedhe gizee isiin dhuftee teessee teessee dadhabdeettu arreeffachuudha. Sanuu qara jaalalaa wajjii waraabdanii mi gaafsan wallahi an faan an torbaan takka irra si wajjin dalagu osoo akka ishii sana goote torbaan wallahi. Ituu mala malleetee sis nan godha mala maltee ati mala maltee ammoos immoo no intinaan keenya baay'ee jijjiirame yeroo san. Maal jechuudha akka La hawla wala quwwata illa billah. Dhuma keessa inni Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Bakka xiqqoo baaste guddoon siyaasantu namni kuyin akkana kanaan haasa'a. Maal xiqqoo baase kun? Xiqqoo maalii baase kun? Xiqqoo maalii baase bakka xiqqoon bahe sabbisii faguutu nuti jettu. Ah, jechuurra isaa isaafumaa miti akka keetii diyaasporaa baranoo miti akka keetii sanafii miti. Si galee akka keetii salfiishaa miti. Same diyaasporaa xobbee wayitii. Ha? Wallahi halkan guutuu mukatti si fannise akkanatti si bulcha rabbe si taate booddu us. Isti እናያለን. Mee haa godhu. Dhugaa rabbii mee haa godhu. Mee haa godhu. Amma kun bara adabbii silaa bakka lamatti adda qoodeen siina dabaa bara. Na waa tokko. Coinii Adabbii 400 takka immoo coinii Adabbii coinii takka 400 immoo coinii. Ayyee. ዝም በል እባክህ። Okay. ፊት ናውን ቆቡ Okay, ayyee. Adabbii takkaffaa makiinaa keessa dhaabbatu jirtaa mere gabbuuteeti kursii tana ammattee itti haasofta. Jaalallee ta'e godhattee. To'atu jirtu. Adabbii lammaffaa Suman jaalallee jaartii godhe namaa sitti janaa dubbadha jenna. dheesse. Jaartii namaa janaa jenna. Si anaa jaartii namaa janaa jana argitee beektaa rabbiin sodaadhuuti. Maal galchee dhalaati jana jennu bila san hin beeka. Baay'ee wayi dhalaan inni itti naasoo hin jiru family. Ta'ee fi barbaadu malee ta'e ishiin itti barreessitu jalaan dubbatu mas. Adabbii sadaffaa Laa ilaa rabbiin sodaadhu akka jette jabaan irraan kutinati. Indee. dhala ammaa os jalaan dhabaman. Zabuun isaa ammaa os jalaan dhabaman family. Okay, adabbii sadaffaa kai makiinaa gubbarraaf darbe. Shanaffaa, afuraffaa.